لبوا هذا كيلو أفرت بس إيه مثلا جتنا متى 630 هي كيلو أفرت عاد كم كيلو تربة هم تربة في الدير فترة المال بكرة ميزان إيمانا بيتشا وانت براح كام برا عندهم إيمانا بيتشا بس فترة بيتشا كو فترة لو كيلو مقاسة ميرة ولا ما أعرف أنا وانت يا تاق ودا برا وما تكن قبويو اسمه بيتشا ما أما نمي تكيت ما فيك سنيتي نميتي ليك أفرت بس إنجت أتها على جيت ده وده أفرت ما نانجت تسينجرو إيش سينك أفرت بس إنجت أتكلم ساعة كاركاولي كطيارة سنتورين كيلو شنطة ما نانجت gara biyyaa galuu fi qophii xumurteerta Itoophiyaa galuuf taata. Ishi Itoophiyaa galuuf immoo shaanxaa meeqa qopheeffatte? Akkamitti galuu barbaadda? Shaanxaa kiiloo meeqa qopheeffatte? Meeshaan kee hangam? Barteertaa kana yoo baluu baatte waa'ee kiiloo yoo beekuu baatte waa'ee boolee keessaa yoo beekuu baatte video kana like share godhiti si fayyada gattaayiti dhaggeeffadhu. Egaa nagaalleen daganne ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kooti. Warroonni mana keenyaa taatan like share gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa siin jenna. Egaa viidiyoon kun sirriitti si fayyada. Kanaaf dhaggeeffadhu. Waa'ee viidiyoo kana kanaan dura hojjedheera. Ammas nan hojjedha. Gara biyyaa galuuf yoo qophoofte Itoophiyaatti galuuf yeroo kaatetti shaanxaa 5, shaanxaa 6, shaanxaa 4 baadhee tangala. Yookaan immoo harkattis qabadheen gala wannoota gola ormaa keessatti jiran hundumaa ammaarradheen gala gaafa jette boolee keessatti immoo sanii ol si mudata jechuudha. Ani waleen ta'e dhugaa isiniin jedha wantoota kennaa isaan naa kennanis wantoota hedduu isaanumaaf dhiisee dhufe dhugaa isinitti maali isaanumaaf sababiin isaa wanti isaaniif dhiisee dhufe hoo maaliif viidiyoon hojjenne wantan gola madaamii keessaa ba'eetu gara biyya kiyyaa galee harka duwwaan galiin naantee beezawwee maaliif jennaan akka namni kaargoo homaa gosan hin goone garuu immoo kiiloo kiyya 45 qabadhee galeera jechuudha. Garuu hoo tokkoffaa irratti kiiloon kee madaamiin kasii murtu kiiloo 30 illee ta'uu danda'an beekamu jechuudha. Madaamonni hamtoonni takka kiiloon kee 30 qofa sii muruu dandeechi. Garuu akka seeratitti immoo seerri tikeetti kiiloo 45 kan darbu xiyyaaran kiiloon 7 kan darbu harkatti jedha. Walumaa galatti kiiloo 52 jechuudha. Isinii galee haa ta'u madaamii hamtuun takka kiiloo 30 qofa harkatti hin qabattu kiiloo 7 kiiloo 37 qofa kasii murtu jirti. Gaafa boolee geechaati kiiloo 50 naa eeyyamatte gaafa boolee dhatte kasi madaamiin teessii murte kiiloo 37 bichaa ta'e kiiloon 13 boolee keessatti gattee dabalta. Yoo lakki kiiloo 13 kanallee hin gatu boolee keessatti qabadheen gala gaafa jette birrii riyaala hoo ta'e diinaara hoo ta'e 1,000 akkas si gaafata. Xiyyaaraan dabarsuuf boolee keessatti birrii xiqqaa si gaafatu kiiloo tokko irratti birrii 20 ol si gaafata. Kaargoon godhaa jette garuu kiiloo tokko irratti birrii 5. Xiyyaaraan dabarsoo itti garuu kiiloo tokko irratti birrii 20 ol ixifiidha jechuudha. Dachaa 3. Sinigalee miti. Kanaaf biyyaan gala jettee gaafa murteessitirraan tokkoffaa meeshaa yoo bittuuf qoxxoofi. Meeshaa isa sirrii uffanni biyya Arabaatii galu sanuu gaafa Itoophiyaa dhufe uffattu sirraan bareedu. Sirraan deemu uffanni biyya Arabaatii dhufu maal akka ta'e hin beeku Itoophiyaa keessatti awaaree wayiin nama godha. Haa ta'uti immoo harka duwwaa dhuftee suuqitti fiiguun akkuma galte suuqitti fiiguun immoo aga tokko fidattee dhuftee deebitee asii bitachuu hin dandeecha. Uffata orijinaala mirxi biyya Arabaatti ilaallu san dachaa 3 kan ta'utu Itoophiyaa keessa jira waan ta'eef. Waanna maniino waanna birriino inji Itoophiyaa waan dhabdeen qabdu waa hundumaa suuqis sii tarreesseera. Isatti aanummoo wanti biyya Arabaati fidadhaa koottaa
isin fayyada Itoophiyaa gaafa galtan. Siniin jedhee sin gorsu koonfartii algaa ani kan fidadhee dhufe orijinaala tokkoffaa asitti magaalaa xixiqqaa keessattuun argamu yoo minal baata Finfinnee markaatoo keessatti argame malee inni 30 20 gadiin argamu jechuudha. Sini galee miti achi garuu an riyaala 200 bite kiiloon kiyya xiqqoo kiiloo 4 darbeef riyaala 200 irratti na kaffalchiisan. Koonfartii kana yookaan gati yookaan 200tti kaffalinaan jedhan. Anas nama rareetanan koonfartii kanatti 200 kaffalee fide. Gaafa madaamin immoo kiiloo 50 si murtee ati kiiloo 60 yookaan kiiloo 100 fuutee boolee dhatte. Odoowwan fe kiiloo 100 fuutee boolee dhadhaan immoo 3,000 kee qopheeffadhu. Yookaan immoo kiiloo 50tti irraa gattee 50 qofa fe'attee darbita. Qaldiin hin jiru laal boochee dhiiga boochee waan feete boot taate akka barbaade taate warri boolee simmaara waan ta'eef waan ija keenyaan argine bira dabarre takkallee bo'oo booche sirriitti kolfu waan ta'eef sini galee miti egaa kana fakkaata kan xiyyaaraa bichaatu sin dhibee ani boolee keessatti dabarsuu qofatu sin dhibee hin jira waan nan immoo hin jira tokkoffaan immoo gaafa Finfinnee geesse iddoo booleetti si fuudhanii manna haaraa si geechu taaksiin birri si gaafata shaanxaa tokko keessatti 3,400 si gaafata Itoophiyaa keessatti immoo shaanxaa takka irratti lafaa kaasanii makiinaa gubbaa godhuuf warroonni fe'usu shaanxaa takka irratti 600,000 si gaafatu. Wanni qabu tikkee wanni qabu warqaa seera qabu waan ta'eef hin ta'oo jettee kinoo hojii keenya mootummaan nu eeyyame siin jedhu. Isa bichaa miti makiinaan hanga bakka sanii fuute hanga qe'ee maatii keetii hanga geechunitti yoo xiqqaate birriin 30,000 siin ga'u jechuudha. Shaanxaa 2 shaanxaa 3 irratti barre. Kisaaraa hangana hin jedhamne shaanxaa irratti dhumu wanta gatiin baasne garuu shaanxaa san keessa wanta gootee ati deemtu sun nan gurguradha doo jettee wanta birrii 5,000 hin baasnedha kan baattee deemtu Itoophiyaatti odoo maallaqatti jijjiirte garuu kan ati itti baastu immoo gara 30,000 ol dachaadha jechuudha kan itti baastu. Kanaafuu achi geechanii maallaqa keessatti taphachuun yeroo waa bittan of eeggannoodhaan haalaan seeraan bitadhaa malee akkuma argitanitti hin bitinaa sinin jedha. Egaa kana fakkaata. Viidiyoon ani qabadhee dhufe jechuudha. Ijoollee baay'eedhaaf ergaa guddaa qaba. Keessattuu ijoolleen amma biyya Arabaa deemtanii gara biyyaatti deebi'uuf qophii kontiraata keessan xumurattaniif hunda keessaniifuu viidiyoon kun dhaamsa guddaadha jedheen kan ani yaadu jechuudha. Isinii galee miti kana fakkaata. Inna wanti biraa immoo kanan isiniin jedhu hanga jechuudha. Hanga biyya ormaa jirtan of eeggannoodhaan itti yaadaati hojjetadhaa maallaqa biyya Arabaa hojjettee galte kana yoon qabaanne Itoophiyaa keessatti immoo hin jaalatamtu waan ta'eef.